Ramadaanni bara kanaa. Ramadaana jijjiirama jiruu teetii. Ta qoma ka qoma si jiisee, ija si jiisee, sammuu sii banee, rizqii si jallattee sii qajeelchee, ilmoo sitti jallatte sii qajeelchee, imimmaan zulmii sirraa dhiqee, Rabbii keetiin balbala walitti sii banu sii haa godhu. Ramadaanni bara kanaa galmee gurraacha black listii keessaa nu baasee safhaa baydaa peejii qulqulluu adii tan saamunaan ma towbaadhaa qulqulleesse saniin walitti bahu Rabbi nu haa taasisu. Warra jalqaba Ramadaanatti fiigee booda qabate isaan fiigee booda lafa kaahee biraa fiigu Rabbi nun taasisin. Ramadaanukum Ramadaan. Hiyyummaan dhufte diigama. Manni angoodhaan ijaarame gaafa angoon badde diigama. Wallaahi osoo Nabi Muhammad si dhaqqabanii yookiin Nabi Muhammadiin dhaqqabdee si arganii Nabi Muhammad sirraa gammadan jedheen. Manni foon harreetiin ijaarame gaafa waraabessi yuuse diigama jedha Oromoon. Rajulan jaami'an thiqatan ma'muunan aabidan naasikan hujjatan rafii'an wasiiman jaliilan xawiilan fasiihan adiiban rahimahullaah. Waggaa 60 osoo mu'adhinni hin azaanin masjida keessatti argama. Yeroo mu'adhinni azaanu Sa'iid ibn al-Musayyib masjida Rasuula Rabbii keessa jira. Sahaabaa miti. Walaakin sahaabotaaf fatwaa kenna. Eessaa dhufe ka guddisa bade kun? Jaarsa hin ergattuu? Tarbiyaan sin tollee? Gowwaa yoo jedhe arrabumaan lafaa ol fuudhe mucaa bilbila. Baraa akkasii miti Ameerika irraa dawwalaa jira jedheen. Akkas hin jettuu ree jedheen. Intala teessan dura hiyyeessaa kennaa jechuu miti. Nama dureessaatiin hin barbaadinaa jechuu miti. Miizaanni guddichi, madaalliin, safartuun guddichi ka ta'uu qabu awwala taqwallaah, sodaa Rabbii ta'uu qaba. Bismillaah Arrahmaan Arrahiim. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Marhaban bikum ma'a barnaamijin Leylatun Lahaa Taariikh. Halkan seenaa qoma keessan gorsaan isin sooree, mataa keessan beekumsaan isin qallabee, bara 2025 har'a jirrurraa waggoota dhibbaatama, 1000, 200, 300 ta'u duubatti isin deebisee, Linatakallama ma'al qamar, addeessa ji'aa jaarraa meeqa ardii tanatti isa jala dabre, taateewwan seenaa halkan dukkanaa keessa haguuggatanii gaarreen seenaa gubbaa tarkaanfatan, farda seenaa yaabbannee gaarreen seenaa gubbaa gulufna. Halkan kun halkan jaalalaati. Halkan seenaa lubbuu qabu, gorsa qabu. Sammuu keessan bashannansiisaa gorsa bareeddu isinii kenninu wajjiin turtii gaarii isiniin jenna. Haadhihi Laylatul Hubb. Sagantaan kun halkan jaalalaati. Jaalalli gosa heddu qaba. Hiika heddu qaba. Wareegama heddu qaba. Kaayyoon jaalalaa waan jaallattuuf nama jaallattuu wal dhaba. Maaliif halkan kan halkan jaalalaa jenneen? Waggaa 1300 duuba yoo isiniin deebi'e. Ulama'a gurguddaa Madiinaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiin badhaate keessaa ulama'a torba seenan lafa kaa'a. Aalimtichi seenaa isaa har'a isinii himuu deemnu leysa sahaabiyyan, sahaabaa miti. Walaakin sahaabotaaf fatwaa kenna. Osoo Umar ibnul Khaxxaab lubbuun duniyarra jiru, osoo Uthmaan binu Affaan jiru, osoo Aliyyi ibn Abii Xaalib jiru, kibaar al-asharatul mubashshariina bil jannah siwaa Abii Bakrin as-Siddiiqi radiyallahu an, yoo Abii Bakriin ta'uu dhabe malee osoo hundi isaaniituu jiran fatwaa kenna dargaggeessi kun. Ra'aahu yawman Abdullah ibn Umar, Abdallah ibn Umar sahaabii, sahaabticha taabicicha kana argeetiin faqaala lahu law ra'aaka Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam lasarra bik. Wallaahi osoo Nabi Muhammad si dhaqqabanii yookiin Nabi Muhammadiin dhaqqabdee si arganii Nabi Muhammad sirraa gammadan jedheen. Yaa turaa man haadha al-shaamikh al-jabal, jabaan kun gaarri kun eenyu? Innahu ahadu. Ulamaa'i Sab'a fil Madiinatil Munawwara, Ulamoota gurguddaa torban Madiinaan ittiin badhaate keessaa tokko. Wa huwa sayyidu taabiciin, koorniisa taabi'ootaa jedhamuun kan beekamu. Bizuhdi wal ilm, beekumsaan duniyarraa of darbuudhaan, qalbii keessaa jaalala duniyaa gadi baasuudhaan kan beekamu. Wa huwa Abuu Muhammad Sa'iid ibn al-Musayyib ibn Hazan ibn Abi Wahb rahimahullaahu rahmatan waasi'a, wa huwa shariifun min ashraafi Banii Makhzuum al-Qurashiyya, kabajamaa ulfaataa kabaja guddaa qabu Banii Makhzuum keessaayyi. Sa'iid gaara beekumsaati. Sodaa Rabbiitiin beekama. Ibaadaa keessatti taabi'oota keessaa fakkeenya hin qabu. Waggaa 70 takbiiratul uulaa, takbiiraa imaamni Allahu Akbar jedhee salaata seenu, waggaa 70 na jala hin dabarre jedhe. Waggaa 60 osoo mu'adhinni hin azaanin masjida keessatti argama. Yeroo mu'adhinni azaanu Sa'iid ibn al-Musayyib masjida Rasuula Rabbii keessa jira. Waggaa meeqa? Waggaa 60. Ulamaan Islaamaa warri taarikaa Imaamu Dhahabiin faati waan jedhan, lam yura mundu arba'iina sana, waggaa 40 manaa fi masjida isaa jiddutti malee takkaa bakka tokkotti arganii hin beekan jedhan Sa'iid ibn al-Musayyib. Sahaabonni Rasuula Rabbii gurguddaan Sa'iid ibn al-Musayyib irraa ilmii waraabbatuun beekamu. Sa'iid ibn al-Musayyib rahimahullahu rahmatan waasi'a min saadaati taabi'iina, sayyida taabi'ootaa jedhamuun beekama. Warri seenaa dura taa'aan taabi'ootaa eenyu jecha irratti wal dhaban. Ulamaa'ni hedduun Hasan al-Basriidha jedhan. Ulamaa'ni hedduun Ways al-Qaranii jedhan. Ulamaa'ni hedduun immoo Sa'iid ibn al-Musayyibi jedhan. Garuu Imaamu Ahmad rahimahullahu rahmata waasi'a akki jedhani, dubbii tana araarsuuf yoo gara beekumsa gurguddaa qabaachuutiin laalle Sa'iidtu mataa taabiciyyootaa ta'a jedhan. Yoo gara zuhdii, duniyarraa fagaachuudhaan, sodaa Rabbii qabaachuudhaan, hikmaan akka warqii afaan keessaa dhangala'uudhaan laalle Al-Hasanul Basrii ta'a jedhan. Yoo gara ibaadaa keessattis namarraa fagaatuu fi faaruu akkasuma Rasuula Rabbii irraa argatuudhaan laalle Uwaysal Qaraniidha jedhan. Sa'iid ibn al-Musayyib ilmiin gurguddaa taabiciyyootaa keessaa hangafa ta'uu keessatti Al-Hasan al-Basri ahadu ulamaa'i al-Basra, gurguddaa ulamaa'a Basraa keessaa kan ta'e, hattaa ulamaa'ni Hasan al-Basri ashbahu an-naasi kalaaman bikalaami al-anbiyaa, haasofni isaa haasahuma anbiyoota Rabbii fakkaata jedhan wayta dubbatu. Hasan al-Basriin sahabaa miti, sahabaa gara 10,000 dhaqqabe. Hasan al-Basriin. Imaamu Zahabiin Siyaru A'laami Nubalaa mujallada sadaffa irratti Hasan al-Basrii wayta faarsu akki jedhe, Kaana al-Hasanu al-Basriyyu rajulan jaami'an thiqatan ma'muunan aabidan naasikan hujjatan rafii'an wasiiman jaliilan xawiilan fasiihan adiiban rahimahullaah. Faaruu hagana gahu faarsuu wajjiin Ibnu Kathiir waan jedhe Al-Bidaayaa mujallada afraffa irratti, Al-Bidaayatu wan-Nihaayaa. Al-Hasan al-Basriin aalimni guddaan kuni wayta ilmiin harkaa wal dhodhooytu yarkabu ilaa Sa'iid, Sa'iid ibn al-Musayyibitti yaabbata jedhan isa gaafachuuf. Kun maal akeeka? Sa'iid beekumsaan sadarkaa gurguddarra jiraachuudha. Wa huwa ahadul muftiin Umar ibn Khaxxaab osoo inni dargaggeessaa kuni warra fatwaati jedhee quba itti qabe gaaf tokko Umar. Sa'iid kun firummaan isaa abbaa hadiisaa gabaasuudhaan ummata Muhammad keessatti gabaasaan sadarkaa tokkoffarra jiru. Hadiisa beekuun osoo hin ta'in hadiisa gabaasuun. Abu Hureyraa, Abdurrahmaan ibn Sakhr. Asitti wanni hubachuu qabdan hadiisa beekuudhaan. Namni Abii Bakrin Siddiiq gahu hin jiru sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa. لأنه لزم رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعثته gaafa Rasuulli Rabbii ergamanirraa haga gaafa isaan duniyaarraa deemanitti namni Nabi Muhammaditti maxxanee wajjin jiraate Abii Bakrirra hin jiru. Ragaa Rabbiitiin. إذ يقول لصاحبه saahiba isaa jedhee Rabbi nama tokko Nabi Muhammadii walitti maxxanse hin qabu illaa Ibnu Abii Quhaafaa, Abii Bakrin Siddiiq yoo tahe malee. Sheekh Saalih Al-Uthaymiin Fathu Dhil Jalaali Wal Ikraam Bisharhi Buluugil Maraam mujallada duraa irratti maal jedhan? Abii Hureyraan gabaasaan gabaasuudhaan hadiisa Abii Bakriin caala malee beekumsaan namni Abii Bakriin gahu hin jiru jedhan. Abii Bakrii wanni inni hadiisa gabaasuu dhabeefi akkuma inni angoo qabatee Rasuula Rabbii irraa as baheen lolli isa qabate, lolaan shaagalame, isaan biizii ta'e. Sababa san gad taa'ee hadiisa hin gabaasinii jedhan. Almuhim gara dubbiitti haa deebinu. Sa'iid ibn al-Musayyib guddichi galgala keenya halkan jaalalaa wajjiin seenaa isaarra isin biraan gahuuf deemu kuni Seenaa lubbuu namatti hortu fakkeenya seenaa taatu. Seenaa jennee moggaasulleen ulfaatu. Jireenya ka namaa tahu, qalbii sodaa Rabbii irraa goggooyde iimaanaan obaasu seenaa san qaba Sa'iid. Soddaa Abii Hureyraati. Intala Abii Hureyraa Sa'iid ibnul Musayyibtu fuudhe. Mucattii Abii Hureyraa tanarraa intala ajaa'ibaa argate. Maqaan isii Faaximaa jedhamti. Wa kaanat baari'atan fil jamaali wal ilmi wal hifz. Bareedinaan ji'a fakkaatti jedhan akka waan jiini citee lafa jiruu. Beekumsaan Sa'iid ibn al-Musayyabiin garaagarummaa hin qabdu jedhan ulamaa'ni. Min al-fasaaha dandeettii haasawaa mummurtee lafa keesse haasawa birkii dhangala'a haasawaa Rabbi afaan isii keessaa dhangalaase jedhan. Hatta mootichi khaliifaan guddaan gadaa san bulchu Abdulmalik bin Marwaan Madiinaan taa'u beeki inni. Biyya Shaam taa'ee mucaa isaa Waliid kan jedhamuuf ummata walitti qabee mari'ate. Mucaa kiyya kana isaa fi Suleymaaniin gaafa an duniyarraa dabre narraa angoo haa fuudhan jechuu jaratti kennuu barbaade. Liyakuuna waliyya al-ahad kan mootummaa idhaa maata al-khaliifa yakuun huwa al-khaliifa yoo mootichi kun du'e isatu mootii ta'a. Mucaa kiyya Waliidii kana bakka jabduu bakka gaafa duniyarraa deeme teessoo angoo haa fudhatuuf murteessee waan jiruuf mee intalli bareedduun fuulaanillee, beekumsaanillee fuulii, ta bareedinaan fuulii, waa hundaan guutuu jirtu intala tami naa iyya'aa naaf eeraa jedhe. Ummanni harka baasee yoo bareedina taate, yoo beekumsa taate, akhlaaqaa fi amala gaariin guddachuu taate, gosa bareedduu keessaa dhalachuun, maqaa gaarii qabaachuun, abbaa seenaa bareeda qabu, dhageettii bareedduu addunyarraa qabu qabaachuudhaan Faaximaa intala Sa'iid ibn al-Musayyib malee si hin agarru jedhaniin. Waytuma kana kaabinoota isaa walitti qabee biyya Shaam irraa jaa'a al-wafdu ilaa madiinati al-Habiib Madiinaa Rasuula Rabbii dhufe. Sa'iid ibn al-Musayyib masjida Rasuula Rabbii keessa barsiisa. Waytuma san Sa'iidin waamanii Hishaam bulchaan gadaa sanii ka Madiinaa Rasuula Rabbii bulchu isa waameeti keessummoonni dhufanii keessummoonni kun wanti dhufaniifi intala tee ilma mootiidhaaf kadhachuu dhufanii homa tokkoof duuba hin laalinii intala tee kenniif jedheen. Wayta akkana jedhu waan inni gammachuun bararee of dhabu sehan. Ilma mootiitu intala tiyya kadhate jedhanii waan inni gammachuun baqee dhumu bararee dhabamu sehan. Garuu Sa'iid dubbiin isaa akkasii miti. Ha? Maal jettan jedheen. Intala tee ilmi mootii Waliid ilmi Abdul Malik fuudhuu barbaanne kanaaf dhufne jedhaniin intala tee sirraa kadhachuu. Aha. Ibnatii ba'dama hafidhat al-Qur'aan wa hafidhat sunnata sayyidi waladi Adnaan. Intala tiyyamu erga Qur'aan haffazdee hadiisa Nabi Muhammad dhuydee jette asii naa heerumtee mucaa mootitti achitti dibbee fi muuziqaa farshoo mana farshoo fi mana fooqii fi ciffaraa keessatti mucattiin tiyya haa kuftuu barbaaddanii hin kennu jedheen. Allahu akbar. Qormaanni kun har'a osoo sii dhufe akkam goota? Mootii miti. Nama biyya alaa dhageettii bareedduu qabdu takka irraa osoo bilbilli sii seenee intala tee kadhatanii qilleensarratti qilleensarra kennita. Yoo nama Rabbiin sodaatuu fi intala teetiif bakka qabaatte malee. Ulamaa'ni Suleymaan bin Yasaar, Urwat bin Zubayr, ulamaa'ni gurguddaan Madiinaa itti yaa Sa'iid maal taate jedhanii, bar intala tee immoo ilmi mootii haa fuudhu fennaan hin barbaadu jedheen, hin barbaadu, hin barbaadu jedheen. Homaa kadhatanii dhabnaan deebi'an. Uummanni irra sodaate, ajaja mootii dide namni kun wayi mootummaan tarkaanfii irra fudhata. Sa'iid ibn al-Musayyib ilmoo isaa, intala isaa ilma mootiitiif kennuu dide. Eenyuu keenyuu deema? Eenyuuf arjoomuuf deema? Eenyutti heerumsiisuu deema? Seenaa kana intala tee osoo hin heerumsiisin dura osoo beektee irra gaariidha. Sa'iid halqaa bareedduu hadiisa Rasuula Rabbii itti barsiisu Madiinaa Rasuula Rabbii keessaa, masjida Nabi Muhammad keessaa qaba sallallahu alaihi wasallam. Warroota ulamaa'aa fi darasoota xullaaba ilmii isarraa qara'an keessaa taabiciin bareedaan, abbaan isaallee akaakayyuun isaallee sahaabaa, Kathiir bin al-Muttalib ibni Abii Wadaa'a kan jedhamu achitti isa biratti barata. Yeroo hedduutti irraa deddeebi'ee achitti irraa qara'a. Sa'iid ija warrootuma barsiisu keessaa laalee fuulli isaa itti tolee baratee, wal beekanii wal baratan. Yeroo hedduu osumaa darsii dhufu guyyaa tokko dhabame Kathiir ibni al-Muttalib ibni Abii Wadaa'a kun. Ji'a tokko dhabamee dhufe. Sa'iid wayita inni dhufu, "Maal taate boo, yeroo dheeraaf sin agarree, darsiin argam darsii irratti hin argamne, hin dhufne?" jedheen. "Bar yaa sheekha, jaartii tiyya ji'a tokko guutuu dhukkubsattee isii bira taa'ee, booda ajalli Rabbi itti gahee duutee, dhiqadhee kaffanadhee isii awwaaladhee, kanaan busy ta'ee bakka darsirraa dhabame," jedheen. "Yaa Allah," jedhe Sa'iid. "Maa nutti hin himinirree? Dhufnee silaa si barsiifnee si wajjin awwaallaa," jennaan, "Lakki, akka isin hin shaagalamne barbaadeeti," jedheen. Jennaan hin callise. Sa'iidillee hin callise, innillee hin callise. Boodatti siqeeti, "Dubartii wahii wayi laallatte?" jedheen. "Dubartii biraa ta fuudhaaf qalbii keessaa qabdu qabdaannan?" "Yaa Sa'iid, eenyutu natti heerumsiisa?" jedheen. "Anaa miskiina ofi jibbaate kana, of kufe kana, hiyyeessa kana eenyutti heerumsiisa?" "Maali?" jedheen. "Wallaahi maa amliku min addunyaa illaa dirhamayn. Addunyaa tana guuturraa dirhama 2 malee homaa kiisan qabu," jedheen. "Eenyutu dirhama 2 yookiin dirhama 3n intala ofii natti heerumsiisa?" jedheen. "Anaa hiyyeessa kana." Itti siqeeti, "An intala tiyya sii kennaa, ati narraa qeebaltaa?" jedheen. Allahu akbar. Intala ilma mootiitiif dide, hiyyeessa kanatti dirhama 2n, birrii 2n heerumsiisuufi. Sanuu ofii gaafate, mucaan hin gaafanne. "An sii kennaa, wayina irratti diddaa?" jedheen. "Awa taf'alu haadhaa yaa Sa'iid? Akka jettu kana dhuguma gootaa?" jedheen. Faqaala na'am, eeti jedheen. "Dirhama lamarratti nikaa si hidhe," jedheeni gattaa'ee, "Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi," jedhee nikaa hoytuma san qara'e. Kathiir bin Abdul Muttalib, Kathiir al-Muttalib waan jedhu, "Wallaahi lafaa ol utaalee, walaa adrii maa af'al min al-farh. Gammachurraa waan hojjedhu, waan qabu, waan gadhiisu adda wallaalee," jedhe. "Fansaraftu ila al-bayt. Waytuma san gammachuun jismii kiyya osoo hargufu, intala mootiin kadhatee dhabe. Ilmi mootii kadhatee dhabe. Abbootiin qabeenyaa fi dargaggeessi meeqa kadhatee dhabe, dirhama 2n argate. Sanuu osoo hin kadhatin kadhatamee, akkamitti mirqaanee gammadee of hin dhabne duuba. Gammachurraa waan hojjedhu osoo wallaalu gara manaa gale," jedhe. "Mana ol seene," jedhe. "Magriibaa erga adaananii sooma qabaa, ni faxara, ni lulluuqadha jedhee gattaa'ee, zayitii fi qixxaa fidee wayita an kaadhee faxaruuf bismillaahi yoo an jedhu, balballi dhadhahamedhe, kaw kaw. Faqultu man, eenyu ka balbala dhadhahu jedheef. Ka. Ka balbala dhadhahu waan jedheen, Ana Sa'iid, Sa'iidi jedheen. Fafakkartu fi kulli insaanin ismuhu Sa'iid, nama maqaan Sa'iid ka beeku hunda sammuu keessa uf oofe jedhe. Sa'iid, Sa'iid, eenyu Sa'iidiin kun? Sa'iidii achi laalee garas laalee, famaa wajadtu illaa Sa'iida ibn al-Musayyib. Sa'iid ibn Musayyib malee homaa dhabe jedhe. Wanni an maqaa isaa shakkeef ka balbala na dhadhahu, waggaa 40 lam yura Sa'iid ibn al-Musayyib illaa bayna masjidi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna baytihi. Waggaa 40 guutuu mana isaatii fi masjida Rasuula Rabbii jidduu malee bakka takkatti arganii hin beekne hin beekan jedhe. Kanaaf Sa'iid sa'aa kanaan maal asii godha jedhe. Faqumtu fafataxtu albayta ka'ee balbala faqumtu fafataxtu albaab balbala bane jedhe. Yoo ani banu fa'idaa huwa Sa'iid sheekuma guddaa takkaa mana namaa dhaqee hin beeyne waggaa 40 guutuu isatu dhufe jedhe. Maal yaa sheekh? Inni maal shakke asitti amma? Waan sheeyni yaada jijjiiree intala guyyaa birrii lamaan kenneef san delete godhee dhufe sehee garaan isaa akkana hargufame. Yaani jijjiiramee dhabuun oollu jedhee waan qalbii keessaa qabuuf muddamee maal yaa sheeka nutu isin dhufuu qaba malee isin maa nu dhuftan jedheen. Laa ka itti dhaquu qaban sihi abbaan haqaa jedheen. Ati nama jaartii malee jiru amma singiliidha. Kophaa buluun kee hin ta'u eega jaartii argatte jedhee dhufee jedheen. Yoo an akkana isa duuba laalu intala qabatee dhufee of duuba dhaabe jedhe. Intalli isa duubaan dheerina qabdi duubarraan isa duubaan mul'atti jedhe. Rifadhee jedhe. Ani saniifi wanni an dhufeef intala guyyaa nikaah sii godhe akka ati kophaan bulle isii san si biraan gahuuf dhufe jedhee intala asuma qabee seen ol jedhee balbala keessa ol darbe jedhe. Intala akkuma ol seenteen fasaqaxat min alhayaa qaanfattee fuularratti gadi kufte intalli. Achii fa'aglaqa albaaba wansaraf. Balbala cufee ofirraa qajeele jedhe Sa'iid ibn al-Musayyib. Lafti kun galgala. Garas achi qajeelchee jedhe gara mana keessa ol dabarsee teessise jedhe. Akka isin hin agarre qixxaa fi sooqidda silaa ofii kiyyaa nyaataa jiru, zayitii, fuudhee ibidda naa bobahaa jiru duubatti awwaale jedhe isii jalaa qaanfadhee. Intalli dhuftee mana na seente wanni an nyaadhu wanni dhugu tokko hin jiru jedhe. Qaanfadhee ittuma san manaa gad bahee mana gubbaa ol bahee mana gubbaa gubbaa manarra ol bahee dhakaa fudhee ollaa naannoo kana jiru hunda darbadhe jedhe ollaa. Ollaa balbala namaa kaan kaan dhadhahee jennaan ummanni guutuun ol bahee mana gubbaa ol babahanii maal taate maal taate yaa Kathiir yaa Kathiir naan jedhan jedhe. Koottaa mee waan wahiitu na mudate jedhe. Ummanni ori'aa wayta dhufan yaa jarana anaa hiyyeessa wanni takka mana nan jirre Sa'iid dirhama lamaan guyyaa intala nikaah naah godhee osoo an of quba hin qabne, osoo an qophii takka itti hin qabne fuudhee mana na kaahee balbala ol darbee balbala cufee deeme akki godhu wallaale. Asuman nu eegi jedhanii ummanni ollaa gara haadhaa fiigan haadha bira harmee isaa. Harmetti himan harmeen akka achii caccabdu fiigaa dhufte ol seente. Yaa Kathiir jetteen haati. Wajhii li wajhika haraam in masastahaa thalaasata ayyaam. Guyyaa sadi hagan intala tana sii tottolchutti isii tuuyxee fuulli kiyyaa fuuli kee walirratti haraama jette haati. Guyyaa 3 intala irraa fagaadhe jedhe. Haati tiyya tottolchitee babbireechitee waa daddalaganii waan xiqqo cidha fakkaatu. Guyyaa 3 booda itti seene jedhe. Yoo an isii bira gahu jedhe. Fa idhaa hiya ajmal annisaa irra bareeddu dubartiiti jedhe. Wa a'lama annisaa dubartoota keessa namni hagasii beekumsa qabu hin agarre jedhe. Wa afsaha annisaa haasaya jennaan nama haga isii haasaa danda'u takka hin agarre jedhe. Waan gara ji'a tokkoo jiruu bareedduu isii wajjiin dabarse. Halkan jaalalaa halkan dhangaa jaalalaa irraa qabee ji'a tokkoo osoo of hin beekin dabarsee ba'da ji'a tokko isii bira dabarsee gaaf tokko manaa bahe jedhe. Wayta an ol ka'u huccuu kiyya qabdee faqaalat ayna tadhhab eessa deemtaa naan jette. Faqultu lahaa ilaa majlisi Sa'iid ibn al-Musayyib abiik gara teessuma yookiin halqaa bakka darsii abbaa kee Sa'iid ibn al-Musayyib bira deemuufi jennaan faqaalat. Ijlis. Cindii ilmu Sa'iid beekumsi ati Sa'iid ibniin biraa barbaacha deemtu sun guutuun ana bira jira taa'i si barsiisaa naan jette jedhe. Jismii qofa hin fuune. Fuula fufurdate, jismii gagabbate, sheeppii boca adda addaa baase qofa hin fuudhee manatti ol hin galchine. Kathiir. Dubartii sunnaa Rasuula Rabbiitiin dhengi'amte Qur'aanni jismii isii guutuu fudhate. Ilmiidhaan jismiin isii ijaarame fuudhee manatti hin galfate. Inni akkas isiin akkas naan jennaan mee Sa'iidiin dubbiseetiin dhufa jedhee ka'ee masjida Rasuula Rabbiitti qajeele jedhe. Wayita an ol seenu sheekni darsii qaraasisu jiranii taa'ee darsii dhageeffadhee fixee wayita namni bittinnaa'ee adda gale kophatti na waamee kayfa haalu dhaalika al-insaan naan jedhe. Nama san akkamii haalli isaa jennaan waan namni nama jaalatu namarraa arguu jaalatu irraa argadhe, waan namni nama jibbu namarraa arguu jibbu isirraa dhabe jedhe. Intahaa dubbii ajaa'iba asitti goolabe. Jennaan yoo isii waa balleessite loliin naan jedhe. Isiin waan balleessitu beeki. Tarabbat bitarbiyati al-Mustafaa guddisa Rasuula Rabbiitiin guddattee, Madiinaa Nabi Muhammad keessa guddattee, Qur'aanaa fi hadiisaan bocamtee guddattee, arraba isii qoreen qabu, harki isii waan balleessu, qaamni isii nama hin quuqu, amala gogaa ofirraa hin qabdu. Mishkaata mana nuura Nabi Muhammadiin bareede miidhage keessaa gadi baate. Isiin waan balleessitu yoo isii waa balleessite loliini naan jedhe. Achumaan ofirraa deebi'i naan jedhee gara manaa gale jedhe. Kathiir bin al-Muttalib bin Abi Wadaa'a wayita mana gahu na duubaan dirhama 20,000 hojiidhaan eegali rizqii teetiin barbaaddadhu jedhee dirhama 20,000 naa erge jedhe. Sa'iid ibn al-Musayyib dureessa beekumsaati. Dureessa sodaa Rabbiiti. Dureessa qabeenyaatillee. Kennama badhaasa hadiyyaa adda addaa moototirraa dhufu tokko hin qeebalu. Qabeenya qaba. Wa kaana yattajiru bizayit. Zayitii daldala jedhan. Tirfiin isaa giddugaleessaan diinaara 400 jedhan mallaqa guddaa. Mallaqa kanarraa irdii ofii, kabaja ofii tikfatee of bira tarkaanfatee namaafillee bu'aa buuse. Sa'iid ibn Musayyib rahimahullahu rahmatan waasi'a fakkeenya abbootaati. Fakkeenya haadhotaati. Abbaa akka nama re'ee fi hoolaa gurgurutti mallaqa guddaa ebalu mallaqa guddaa qaba kanaami dargaggeessi ebalu birrii hagana qaba kanaami jedhee caarataa irratti ilaalu intala ofii isii jara kanaaf Sa'iid ibn Musayyib fakkeenya guddaadha. Intalli caalbaasii miti, caarataa miti. Ameerikaa wayyamoo, Ingiliiz irraa yoo dhufe wayyamoo, Dubaay moo Su'uud irraa yoo dhufe wayya moo? Abbaa qabeenyaa ebaluuti, inni hagana birrii hin qabu, lafa katamaa hagana hin qabu, intala ofii bifa kanaan caarataa irratti hin laalan. Intalli nama. Namni nama namooma qabuu kennama. Miizaanni namaa birrii miti. Miizaanni namaa amala gaarii. Abbaa qabeenyaa ta'eef namni qalbiin isaa dureessa iimaana ta'uu dhabuu danda'a. Qabeenyi beekumsa bakka hin bu'u. Qabeenyi ilmii bakka hin bu'u. Iimaana bakka hin bu'u. Amala gaarii bakka hin bu'u. Intala akka caarataatitti gurguratan akka seenaatti biyya keenya keessatti yeroo hedduu dudubbatamu dhaga'a. Mucatu bilbilee abbarratti. Jaarsan erganne kallattiimaan bilbila irra dhahe. Abbaan bilbila kaase. Hello, eenyu jennaan ana ebalu jedhama intala teessan fuudhuuf barbaade jedheen kallattima cabsee jechuu seeraa fi safuu aadaa silaa biyyi qabdu faallesse. Abbaarree nama tartiiba qabu lole. Eessaa dhufe ka guddisa bade kun? Jaarsa hin ergattuu? Tarbiyaan sin tolle? Gowwaa yoo jedhe arrabumaan lafaa ol fuudhe mucaa bilbila. Baraa akkasii miti Ameerika irraa dawwalaa jira jedhe. Akkas hin jettuu ree jedheen. Kan maal haganumatti waan biraa fakkaate an Ameerika irraa isinii dawwalaa jira jennaan akkas hin jettuu ree jedheen akka waan Ameerika irraa dawwaluun safuu hunda aadaa hunda daaraa godhuutti jechuudha. Ilmoo ofii ilmoo bor haadha ulama'a taatu. Haadha mootii taatu. Bor bakka ati hawwitee dhaqqabuu dadhabde san naa buuti jettee abdattu mallaqa qofa laaltee wayta kennitu, gaafa Rabbiin mallaqa san achii fuudhe gurbaan ati itti kennite sun mallaqa malee waan biraa hin qabu. Ilmoon tee imimmaan qofatti jiruu gadadoo qofatti hafti. Intala teessan duri hiyyeessaa kennaa jechuu miti. Nama dureessaatiin hin barbaadinaa jechuu miti. Miizaanni guddichi, madaalliin, safartuun guddichi ka ta'uu qabu awwala taqwallaah, sodaa Rabbii ta'uu qaba. Namni Rabbiin sodaatu intala tee yoo jaalate kabaja itti uwwisa, yoo jibbee irraa fixatellee salphina itti hin uffisu, kabaja itti uwwisee sii galcha. Irra hin deemu. Namni Rabbiin sodaatu siifillee miti, isiifillee miti, ofiifillee jedhee hin dalagu, Rabbii tokkochaaf jedhee dalaga. Manni sodaa Rabbiitiin ijaarame yoomuu hin diigamu. Manni birriin ijaarame gaafa hiyyummaan dhufte diigama. Manni angoodhaan ijaarame gaafa angoon badde diigama. Manni foon harreetiin ijaarame gaafa waraabessi yuuse diigama jedha Oromoon. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam, Ergamaan Rabbii maal jedhan? Aleyhi salaatu wa salaam. Nabi Muhammaddu jedhe yoo jedhan, Isma'uu, dhageeffadhaa. Haasofni hundi achi dhaabbata. Gorsi hundi achi dhaabbata. Ilaalchi ati kennattu achi dhaabbata. Nabi Muhammaddu jedhe jennaan hadiifni sahiha ta'uu qofarraa laali. Qalbii tee liqimsuuf hojjatuuf qophaa'i. Waan jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam, Idhaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah. Namni nama iimaana isaatii fi amala isaa bareedduu irraa jaal'attan dhufee intala teessan kadhate, fazawwijuuhu, itti kennaa jedhan Rasuulli. Maaliifi? Miizaana maal kaahe Rasuulli asitti? Amala gaarii fi iimaana kaahe Rasuulli. Iimaana amanee nam tokko mu'mina tahe amala gaarii yoo biraa hin qabne zeeroo. Namni amala gaarii fedhe qabaatee nama gaarii fedhe ta'ee iimaana yoo biraa hin qabne zeeroo. Lamaan kun wal guutan. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam iimaanaa fi amalli gaariin wali hidhamaadha, tokko yoo kufe kunilleen kufa jedhe Rasuulli Rabbii. Idhaa jaa'akum man tardawna diinahu, nama iimaana isaa, amantii isaa, jaallattanii fi wa khuluqahu, amala isaa bareedduu irraa dhageettan jaallattan yoo isinit dhufee intala teessan kadhate, fazawwijuuh, itti kennaa. Wa illaa, yoo har'a miizaana beeku beeku miizaana amala gaarii fi iimaanaatiin alaan diddanii miizaana biraatti tarkaanfattan, fasaada guddicha, khasaaraa guddichatu isin mudata, dhaamsa Rasuula Rabbiiti sallallahu aleyhi wasallam. Intalli Sa'iid ibn al-Musayyib Faaximaan birrii lamaan heerumteef hin kasaarre. Kunoo seenaa waggaa 1400 qaxxaamure haga har'aa fakkeenya godhannee irraa haasawaa jirra. Kunis yoo keessi kee qulqullaahe Rabbiif jecha, booda ilmaan teetiif seenaa keetiif jecha yoo har'a of wareegde Rabbiin bakka gaarii si kaaha, waja'alnii lisaana sidqin fil aakhiriin, bakka bareedduu si kaaha Rabbi seenaa kee. Inni lammaffaa dirhama lamaan heerumteef Faaximaan intalli Sa'iid ibn al-Musayyib hin kasaarre. Ulama'a gurguddaa shan hadiisa Rasuula Rabbii dabarsan isirraa baase Rabbi. Kathiir ibn Kathiir, Sa'iid ibn Kathiir, Ja'far ibn Kathiir, ulama'ni kun gugurguddaan rawaw an abiihim, abbaa isaanii irraa hadiisa Rasuula Rabbii gabaasan. Kamaa dhakara Al-Mizziyyu rahimahullaahu fii Tahdiibil Kamaal keessatti akkuma inni lafa kaa'e. Yoo ati har'a sodaa Rabbiif jecha wareegama xixiqqoo irraan tarkaanfatte, wareegama eenyuu osoo kafalee argachuu hin dandeenne Rabbi harka kee kaa'a. Sa'iid ibn Al-Musayyib ilmoo isaa foon qofa hin gabbifne. Carqii qofa itti uffisee ta bonaa fi gannaa irraa jijjiiree hin qopheessine. Ilmiidhaan qopheesse. Akkuma intala Abi Hureyraa beekumsaan dheegi'amte fuudhe, isii keessaallee intala lubbuu qabdu sirna qabdu Rabbiin keessaa baasee, dhiira lubbuu qabu sirna qabuuf Rabbiin akka qopheessuuf intala qopheesse. Haadhummaa abbatu qopheessa. Haadhummaa haadhatu qopheessa. Intalli har'a ati lugaama bultii isii gadi dhiiftee, jireenya isii gadi dhiiftee, feetu muuziqaa haffazdi, feetu ma'siyaa fi haraama feete dalaydi, hiriyyaa isii quba hin qabdu, bakki isiin ooltu quba hin qabdu, intalli ati har'a tanaaf qopheessitu maaltu isii keessaa bahuu taa'a? Maal gumaachiti? Wayta isiin carqii barbaaddetti bitta, wayta isiin bilbila barbaaddetti bitta. Mindaa isiin barbaaddutti roobsita? Hin roobsin jechuu miti. Itti hin kennin jechuu miti. Qabiyyeen kee guddichi, qadiyyaan kee guddichi, dhimmi kee guddichi ka ta'uu qabu intala haadhaaf maltu dhaleef namni daheef namni haadhan ta'u har'a qopheessuudha. Sa'iiddu nu barsiise. Faaximaa taa'i beekumsi abbaa kiyya Sa'iidiin bira jiru hundi ana bira jira jettee Kathiir ibn al-Muxxalib gad teessifte san irraa hubanna. Ilma mootii didee hiyyeessatti herumsiise. Seenaa ta'ee fakkeenya ummata Muhammad ta'ee addunyaa gubbatti hafe. Sa'iid ibn al-Musayyib seenaan galgala halkan jaalalaa Rabbiif jecha wal jaallatan, Seenaaf jecha wal jaallatan. Seenaa bareedduu kallacha dhaloota irratti hambisuuf wal jaallatan. Seenaa ibidda gubbaa taa'anii yookiin hirriba dura dhageeffatanii yookiin sa'aatii ittiin dabarsanii miti. Fakkeenya of duratti ilaalaa ilmoo teenya bor ittiin qopheessinu nuu taha. Seenaa kana keessaa maal barattan? Maal hubattan? Seenaan kun maal isin gorse? Wal jiddutti haasayaa. Yaada keessan kaasaa buusaa halkan kun halkan milkii isinii haa tahu. Halkan jaalalaa, halkan ulfinaa, kan bariin isaa milkaa'ina isinii tahu Rabbiin isinii haa taasisu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.